Ishiishee. Jireenya jaalalaa, jireenya gammachuu, kufnan irra aannee jireenya balachuu, hoojuum teenya qabaa qabaa jabeeysinee, gannaa fi bona wal faraqaa gaggeeysinee, marihannee tolfannee, jahannee obbaafannee, tarsimoo diriirsinee bahaa fi dhihaan gahaa, cufti akka gammaduuf tabba waliif bahaa, keessa wal hubannee osoo waliin ceenuu, waatu adda nu qaba osuma wal feenuu. Waatu rakkoo tahe rakkootti hin beeku gariin, osoo harkaanu qabdu galgalaa fi bariin, tokkummaa teenya facaaftee buruja keenya dhaamsitee, osoo hin eegin nu kaaftee qananii teenya caamsitee, ija shakkiitiin akka wallaallu waatu rakkoo tahe, waatu rakkoo tahe, waatu rakkoo tahe. Kaayyoo uumameef dagatee namni gaafa fincilu, sanadarra dhufe wallaalee namni gaafa finqilu, gandaa fi gosaan wal qooda, tanaatu rakkoo tahe gaa, tanaaf gariin qullaa bararee olii sanii gad nu eega. Beekumsarraa maqanii gosaan nama madaaluun, iftoominaas dhabanii gandummaan dallaaluun waan nu goote hin dagannu. Seenaaf dhiifna garii ni dubbanna jennu bal'oo yeroon nun geessu tarii. Gosaan wal jaaruun, gosaan qabsaa'uun, gosaan mi'eeffatanii gosaan hadhaa'uun, gosaan bal'ifatanii gosaan umnaa'uun, akka walitti aananiin akka ilma gandaatti karoora shaakalanii jiraachuuf addatti. Shira hojjetan dho'isaa osoo dirree jiran miliqaa, gaaddisa gosummaa jalatti badii walirraa dhiqaa, qaxxaamuraan carraaqanii injifannoo saamanii, hojii namaatti abbaa ta'uu waliif dhaamanii, lafee cabxee fi dhiiga yaa'uuf surru je'ee osoo garaan hin rifatin, akka baala mukaatti lubbuu harcaatuuf osoo humaan jiifatin, kaayyoo ummataatiin taphatee meeqaatu booda nu aansee hin daganne, hin dagannu, galata rabbii isa ol nu kaasee, maasan yaadannee shubamna ammarraa nu aansee. Dhagahaa yaa ummatoo, yaa lammii, yaa saba kiyya, xiqqaa guddan jennee hundi ilmaan biyyaa, qooda keessan baraa isin warri haqaa, madda aangootii isin asii bahee dhaqaa, toleen je'inaa shiraaf maaf isin bada maqaan, isin gosa takka hogguu addan bahinaa ummata, laafina keessan to'atee yaraan isin dubbata. Nama isiniin deemu nama isiniis hordoftan, marsaa waan bahu eegaa akka milkooytan, isin sakaalee darbuuf kan malasaa hiixatu, goolii isinitti galchuuf kan kubbaasaa dhiitatu, tokkummaa teessan gaafa arge burja keessan dadhabaa, ifirra gattaa'ee kashafee mala deemuun dhabaa. Lafti teenya bal'oo lagaa firaareen hedduu, kan addaan nu qoodu abadan irran dheedu, jaatanii guddoo harkaa nu qabdu dhiifnee, abadan gosaan wal qoonnee nu manciifne. Beekaan gosa tiyyan tahin wallaalaadhaa qabadhu, nu qofaatu hayyuu qaba ati doofaadhaa baadhu, nu qofaatu jabaa qaba keessan dirree laafoo, dureessa keenya malee keessan dhabama afoo, sagaltu qe'ee nu jira goonni kumaan qixxaatu, gatantariin nu harka bu'a warri hurgufamee xiqqaatu, harka isaatiin qabrii qotate jaanjawaan nutti hiixatu, arjaas nuutu qaba quufaa fi gabbina, nu shanyii mootiiti hortee guddinaa, lafti teenya quuftuu lafeen teenya collee, eentu nun qixxaata hin garre tokkollee, je'ee gaafa if dhaadu namni ifuu dagatee, waan addaa ibsee wajji jireenya baqatee, gosa isaa faarsee malaayikaa ol dabarsee gaafa ibsu nama ajaa'iba maaltu isa dararse. Hireen teenyan baddu hegereen teenya ifa, boru shakkii malee bal'oo nuuf dhifa, jettee gaafa raaydu waan hegeree ta'uu beeytaa, yoomi as hubatte eentu sitti hime geetaa. Guyyaa dabruuf jettee jechan dabarreen dubbatin, bitaa fi mirgaan madaaltee osoo humaan hubatin, hamaa gosayyuu qaba aaqqii mataa jabaatu, qancara mataa zanyaa dargaallee dhamaatu, kan gubbaa sanitti yoo ergan gadi tanaa owwaatu. Hamaa gosayyuu qaba oomishaa kasaaraa, osoo taayitaaf eeganii inni dikeerra saaraa, kan gosatti du'a galchu daafkaa badiin fudhanne, gufataa farrisaa kan dhugaan ittiin mul'anne. Kan taa'u addaatee hojjetus naman gammachiifne, kan mirqaanee taphatee bohaartii naman hammachiifne, gosayyuutu qaba siituun garre taha, siitu karrasaa dhiisee walleeta birootiin baha. Gaariis gosayyuu qaba warra taa'ee dubbatuun malu, haala jiru dandahee warra hojjetee ol galu, xiqqoo qabu amanfatee warra dacha dachaan dhalu. Warra biyya jiruu miti warra biyyaan jiru, sodaa malee if kannee warra cubbuu diru, warra ifii tolee tolchee qabbaneessu, gosatamtu dhabe jiraa isaan dammeessu, sasseeqaa bashaasha liikkee nagayaa, namni tafaa'ula tolu tokko biyyaaf gayaa. Goota dhugaan awwaalle qicaa diinaatiin sobamee, Goota harkan laanne ololaan dhoobamee jabaa onnee dhabee ganda keessa limne, kan gandummaa lalisee bokokee hin cimne, jabaa ummataan ka'u yaada fageeyfatee hanga galma yaade gahuu mudhii jabeeyfatee waan qabe fullaasee kan itti godhu maqaa injifannoo arkateen ummatatti dhaqaa, kana gaariin baannu kana dhaadheessuun haqaa. Gaariin bakkayyuu jira, hamaalleen sanuma, kana beekuu dhabnaan warri fitti jiru numa. Tanarraa waliif hin buunu, dhagahisiin ba'anaa, silaa akka goohaati titichaatu qorii banaa. Ee duraan hubanne, abbaan if dhahee ifiin damdamu ni dhamdhamsiisa malee harki ifiin dhamdhamu. Harka mataarra keenyee kiyyoo ifa hooqaa haala garii taajjabna bukuraa fi corroqaa. Silaa jajuun dhiifnu, jajuu nutti hin godhin, irraa nu eewal yaa Rabbi, balaan nutti hin gorin. Beekumsa kanniteefin warra carraaqurraa, humna kanniteefin warra warraaqurraa nu godhi yaa Rabbi, siitu hunda furaa. Nama ummataaf qabsaa'uu osoo dandahuu gaddeebi'ee qisaasu, dandeeytii isaa dhadhahu. Nama biyya jaaruu danda'u barbaadus diigu, kan ammoo ganda keessaa olii fi gad fiigu nun godhin yaa Gooytaa, sitti maganfanne, tan sodaachiftu maraa gama kee dabarfanne. Biyya moo ganda kamtu haqnisii dursaa? Gosa moo ummata kamtu sitti huursaa? Karratee cufattee naannoof dantaa dhabuun, teetii diriirtee ejjannaan laafaa harka qabuun, sitti ulfaannaan beeki sitti dhufte cabuun. Kufnana keessaan baatu akka jirtu kanaan abaarsaan darbata gaanama akkasii aanaan. Loonuu waliif gadooda, nuti yoo waliif hin hadoonne bifa kamiin wal tirsinamee maal waliif goonee? Qilleensitti boorawee osoo uummanni dararfamuu, haqa isaarraa fonqolfamee osoo dirreetti raafamuu, mijjaa dhabee harka qal'atee taa'ee imimmaan roobsu, waan dandeettiin qabne ba'achiifamee osoo tijjatee oobsuu, ati akkamitti raahaa goota nyaattee mirgatti ciifta? Boruu narra geessi jettee yaadduu maaliif dhiifta? Maatiin tee, aanaan kee, gosti tee yoo kana mudatte hoo garamitti biifta? Dhimmi isaanii nan galchu, naa achi dhagaa haa rooban, barbaadan biyyee nyaatanii i'itaawanii haa cooman. An cinqiin dandahu sagal rakkamaa ooluu, mataan na nyaadhame miila natti fuute moluun jettee nama akka keetirraa gurra kee cufattee inuu akka isaan lubbuu qaban diddee dagatte. Qe'een teesiif quufnaan kokkofaltee jiraachuu, gaafa sitti dhimmifte qofa harka darbitee maraachuu, tana hojii godhatte, tanaatu si baasaa amma, tanaaf yaada dhiifte mee maal garte dhama? Moo beekaa itti jirta diinummaa dhooyfattee nu waliin bubbulaa suutuma qoyfattee? Wanni biroo garaa dhoofnaan duutee, dubbiin garaa dhoofnaan dhumte. Tanaan hayyamin kiyyaa moo hafuu barbaadde qullaa? Dhugatti daaras hin baaftu tun dhukkubaa bar dhullaa. Gandaa fi gosaan wal yaamuun ittiin wal beekuuf gaaruma, tana ittiin wal barbaadanii ittiin wal gargaaruma malee akka walitti aannuun adurree hantuuta tahuun, oriinee wal qaarsinee salphinaan wal gahuun qaanyiidha kolkolow. Dhiisaa tana haa dhiifnu, hafuura jaalalaa qofa wal jiddutti haa biifnu. Gosaan wal xiqqeessuun, gandaan wal hiruun, sababa tokkoon maletti kanaan wal ciruun wallaala, dhugaa Rabbii wallaala, waan fokkottuu jabeessinee firraa eyna seentee nuun qottu. Nama udaan boorate namni gosummaa leellisu, dhadhaa sehee matatti dhahatee katti weellisu, waan gaariirraan jira je'ee namarraa qorrifata, namni immoo ajaa dadhabee isarraa huurifata. Bareeffadhe je'ee if eega tortoraan akkasaan jiru, osoo bakka nu jirru dhufee if arkee gaafa sisilaa if ciru. Salphina gartanii karaa beekumsarraa fagoo numa jannaaf jannegaa warri hubatu hagoo, ishiishee tana eeggadhaa, najisni isiniin tuqin, dhukkuba dawaan dhokate qabee isiniin xuluqin. Gosaa gandaan adda baanaan jireenyaaf yaanu, waan dhaadannuun dhabnee maali sammuun hin yaannu? Hundi keenya tokko, abbaan keenya Aadamii ka isatti lakkaawatee hin galle meeqame? Gurraachaa fi adiin, diimaa fi daalachi, burreellee osoo tahe isumatti galchee, shorroqee goollawee dheeratee gabaabbatuus, itti toltee yoo waa hiyyoomu huqqatee gabbatuus, walitti deebi'aa baqaa hundi Aadamitti gallaa, nama tokko turre dur, tun dhugaa jirtu callaa. Adada wal horaa dhufeen dhaloonni guddatee, adada sissiqee faffagaatuun afaanis dudubbatee, Akkaa fi bakka isaa laalee mala hojii fi dubbii godhatee tanaatu gaa goobanee aadaa tahee hoodatee malee ati ana ansihi isaan nuhi nuti isaanii abadan nu fakkaatee hin jiru isaanii wanni uffanne coraa keeysi keenya dhiigaa foonii fi lafee tiyyatti duulee maaf hin diigaa. Dubbannee waliif galla walirraa rirriinee dhiqannaa waliin jirra wal fakkaanna wal bobbaafnee hidhannaa nama taanee hanga jirrutti lafti hundi biyya teenya haqaan irra jiraanna duunus qooda keenya dhaloota dhaalchifnee gallus awwaalamnaa carraa tana ciniinnee maaliif wallaalamnaa. Ayyaa warra sana, ayyaa warra kana, ayyaa hanqina jiru hin gartuu namana jettee addan foohin dhara jiru cabsii malarra aantuun fidi rakkoo jirtu dabsii ololaaf gadin utaalin lukatee bantee milkii waan hojjanne seenumatee gantee warri keenya akkuma warra keetii warra dada kajeelu warra gaddu warra gammadu warra nagayaan qaceelu garaagarummaan qabnu dhiphoo waa dhaadannoon ga'isu waan yoo haate hammaattee lafa nyaattee teessu. Hofa fi ajooytuu abbaatu dhoyfata ka ifitti urgaaweetu namattiis geeyfata waan waliif gumaachinu sirnaan haa qalbisnu dogongoraa ooluu miti qorannoon haa gabbisnu bareecheen nu uume caalchisee hundarra sammuudhaan nu faaye waan jajjabdu garraa dandeeytii addunyaa hogganuuti qabna maa goojjoo takka keessaa yaadaan wal dhabna ajandaa mixii fuunee walirraa maquun kabajaa waliif qabnu walirraa haquun sirrii miti addaddummaan teenya faayaa tanaatu xiinxala nu jidduu fidee mirqaana nu haayaa. Dhagahaayaa ummatoo dhagahiyyaa nama kiyya qaawa kana daboolaa wal kakaasaa iyyaa nuun fayyanne nuus hin fayyadu nuun jaarri nuus hin tokkoomsine dargaggummaa teenya fashalse irraa goraa osoo nun dulloomsine waan bu'aa sii beekan waan dhufa sii eegan sanitti yeroo haa gubnu laphee teenya dhiibaa warri gosummaan deemu harki caalu kijibaa warri gandummaa leelisuus gufuudha dibaa. Loon qe'etti wal a'u hormaata isaan eegan lola isaa kana laalanii akkan guddanne beekan wal jala qotuu miti tusii walirraa qonnee laga ceenaa akka jaldeeysaatti dhallaa fi dhiisanii tabirootti kofluu ma'afeena. Gosummaa balleeysuuf beekumsa ida'achuun walirraa fuudhanii firoomanii baay'achuun gandummaa balleeysuuf namummaa qabaachuun murteessaadhaa beekaa nun baaftu baqachuun barnoota haa ida'annu dhukkuba kanaaf dawaan isaa tokkummaa nuuf itichee hangaasee nu ibsaa bilisummaarra nu tursee hurree cunqursaa diddiisaa. Bakka fiixaalayyiin sobamnu jiddugaleessummaa fudhannee rakkoo rogdaneessa keessaa malatti hin baanu hubannee qaceellaa gara fuulduraatti ejjennoo takkaan barrisaa bu'aa siyaasaatiif adda nu qooduun dhume barrisaa. Hayyoota haa hordofnu isaaniif hiree haa laannu hundi akka nuuf bareedduuf qalbii haa qabaannu. Oktoobar 6 bara 2019 Usmaan Abdulatiif ogeessa suur-sagalee Abdii Jamaal waliin ta'uudhaani.